Biyyeensi haa nyaattu. Kan garaa guuttattee nyaattu haqa namaa akkamiin mi'aa'ee siifuu liqinfama. Keessaafuu haqa yatiimaa ammas haqa hiyyeessaa ittiin of jiraachisuu akkamiin dandeessaa? Abbaan goda bu'ee gaara sagal yaabee qansiraan bifa isaa ijoollummaa dhabee guddisee barsiisuuf cabee caba lafee dhumarra qabxiin ilmaa erga jalaa hafee. Ilma isaa rakkatu hin laalu sabaree lafaa fi qotiyyoo waan qabu gurguree harka qullaatti hafee mar'imaan hidhatee ilmi koo haa milkaa'uuf biyya ormaatti ergate. Ati bakkaan gahuuf qarshii abbaa fuutee akka waan ofii keef duraan baankii tuultee abbaa horiin lagatte haqa isaa mi'eeffattee keessan na dhokfattee huccuu dhugaa uffattee arraba kee summii damma irra dibattee mul'attees dhokattee kan haqa namaan jiraattu. Kichuutti xobbee citi biyyeensi haa nyaattu. Kichuutti xobbee citi biyyeensi haa nyaattu. Doktor Biiftuu mucattii bareedduu sammuu bareedduu sammuu tagaafa kee bikiyyaa leencanaa gadi sammuu Sina Doktor Biiftuu ma bareedduu san tadhiyoo tana tagaafa kee bikiyyaa leencanaa gadi sammuu mee wallaahi aboo hin sobinaaga maa dubartiin bareedduu hin hatti aboo sobdanii wallaahi hin jedhan aboo mucattii anuu hin jaalataman naa tachu akkamitti amanee bira bularee osoo Dubaay hin dhaqe isin ikkoo warri koomentii kun wallaahi shayxaana bara warri koomentii kun shayxaana bara wallaahi anamma Dubaay yoo dhaqee isii bira dhaquufi akkamitti amanee bira bularee na jibbisiifta balaa waliin kuma dhibba sadii maa eega bareedan akkanaa kun haate Dubaayitti maal Dubaay hin kootu naan jettarre jireenya kiyyan barbaadanii amma eega Doktor Biiftuu nannaan himatam ta'ee numa jiraree namni nagaa Dubaay hin keessa kuma dhibba sadii shantama saddeeti shantama dhibba saddeeti shantama wallaahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kee jalatti argamtan jirtu faamilii kiyya warroonni amantaa birallee ashamaa harka fuune hundi keessanuu alaa biyya keessaatti kaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne baganaa jiraattan isiniin jedha. Kan alaa kan biyya keessaa hundi keessanuu kan jalqabarraa hanga ammaan afaan turtanii naaf jiraadha naaf galatuma fayyaa argadha bakka yaadda muraada gahaa hundumti keessanuu kan na hordoftan kan koomentii na laayikii sheerii gootanii na jajjabistanii haamilee naaf taatanii warroonni haroo dhuftanillee ani hadhuuf baga nagaan dhuftan welkaam ashamaa harka fuuni ahlan wasahlan marhaba fiikum baga nagaan gama YouTube channel kiyyaa dhuftanii seenaa laayikii sheerii subscribe godha yaada keessan koomentii jalatti barreessaa isiniin jedhaa faamilee kiyyaa. Akkuma jalqabarraa argitanii viidiyoo kiyya waa'ee qorotaa waa'ee Biiftuu dubbiin cabaattee jirti. Yaa warra haqa namaa nyaatanii yoo akkamiin obsitanii jiraattanii yoo haqni namaa nama islaama ta'e irratti nama rabbiin sodaatu irratti haqni namaa nama raffistee nama hin bulchitu jechuudha. Nama rabbii sodaa rabbii qabutti. Akkamitti rafee bula namni tokko haqa namaa nyaatee rafee hin bulu jechuudha. Haqa nama sanillee akkamitti garaan jabaatee nama dhorgataa jechuudha. Qorataani akkuma jalqabarra argitan walaloo fi abaarsa Biiftuu baasee jira jechuudha. Doktor Biiftuu anillee gaafa yeroo jalqaba uummanni suuraa isii torbee kana keessa olii gadi oofuu jammaru sila uummanni miidiyaa kun maqaa nama balleessuu jaalataa akkasuma ajandaa nama godhatuu jaalataa wayii maqaa balleessanii jedheetumaan laalaa jira. Ammallee yeroo deebi'ee viidiyoo isii tokkollee dhageeffadhe jechuudha. Eenyuun maqaan isaa tokkummaan santu viidiyoo isii jalqaba gadi baase jechuudha. Suuraa isii waa'ee isii irraa haasa'ee gadi baase. Ani yoo duraa ani haa kasaaruu maallaqa mucaa jalaa nyaadhe kana galchuu hedaa garuu tokkummaan miidiyaarra na baasee jennaan ani hin galchuu innummaan haa galchuufi. Mammaaksa afaan Oromoo biyya keenya waan jedhee anaa booyuu ka'ee waatiin narra ijjattee jedha mamaaksi.
akkasi Doktor Biiftuulleen namni rabbiin sodaatu abbaan fedhe ajandaa godhatuu baate maallaqa yeroo san rakkatee osoo hin galchin ture gizee argatetti yookaan jala jalaa nama sanirraa ofirraa galchee fixa. Namni miidiyaa kanarra homaa miti. Waggaa tokko yookaan ji'a 5 yookaan ji'a tokko miidiyaarraa mataa gadi nama garagalchee nama arrabsee ajandaa nama godhateetiniin nama dhiisaa jechuudha. Ta'aa kiraa garuu nama hin dhiiftu jechuudha abadan. Ta'aa kiraa nama hin dhiiftu. Fuulduree rabbii hoo maaliin dhaqanii ilma namaan sodaatanii haqa isaa akka barbaadanii nyaatanii garuu gaafiin guyyaa qiyaamaa jalaa bahuun hin jiru. Gaafa san immoo gaaffiin of duuba nama hin deebisu jechuudha. Har'uma osoo addunyaa kanarra jiran haqa namaatirraa fagaatanii fuula ofii dalagatanii har'aan mucayyoon akkana namni hundi jaalatu tun mucayyoon akkana bareeddu tun haqa namaa hin nyaatti. Dubartiin haqa namaa hin nyaatti. Dubartiilleen amma haqa namaa nyaatu jammarti jedhama. Kaalaas maqaa walitti nu qaba jechuudha. Dubartiilleen maallaqa nyaatu jammarti akka dallaataatti jechuudha. Akkasis jedhama garuu wanni akkanaa kun nama sabni marti jaalatu Doktor Biiftuu jedhama. Namni marti hin jaalatu. Amma namoonni maqaan ofii hagana gayaa ofii hojiin isii kana jedhee namni maqaa isii bakka hedduutti irraa dubbataa jira. Osoo wayaa uummata kiyya ammatti maallaqa kana harkaa hin qabu maqaa kiyya nan balleessinaa. Walla namni yommuu san irraa dhaabata. Akkuma kun namoota hedduu as fuudhanii yommuu san daddafanii ajandaa irraa godhanii ajandaa sana yoo namni dhaabsise inuma dhaaba uummanni miidiyaa jechuudha. Osoo maallaqa kana deebistee namni hagana viidiyoo amma waggaa guutuu irraa ta'anii haasanii jechuudha. Waggaa guutuu gadi hin dhiisanii jechuudha. Kanuma xiqqaa guddalleen beekallee wallaalalleen aqililleen hundi isaatu kanuma irraa haasayaa jechuudha. Kanaafuu kanammoo abbamatu gabaabsata abbamatu tolfata kan namaa ilma namaa homaa miti kan ilma namaa kiraasanii malee ta'e ilma namaa homaayyuu miti ilmi namaa namumarra haasa'eetiniin bira darbaa jechuun nama arrabsee gan nama garagalchee nama arrabseetiniin bira hifatee gaafa hifatee ni dhiisaa jechuudha. Garuu namoota nama kabajan namoota nama jaallatan biratti yoo akkanaa kun dhaga'amu baay'ee tokko nama qaanessaa jechuudha. Amma kun Doktor Aslillee jattiin akkana bareedduutuun hin nyaatti. Jattiin akkana bareedduun haqa namaa hin nyaatti. Ijoolleen hedduu viidiyoo irraa dalaganii dubbataa jiranii jechuudha. Doktor Biiftuu ni nyaatte, ni tolchite, dhiira fincaa'uu irraa nyaatte, ati dubartii taate dhiira irraa nyaatte, ni tolchite, baga nyaatte, warri akkasiin jedhan sun dhugaan se'in. Akiraa keetiif simatu adda qabrii gala malee namni wajjin galu hin jiru. Kanaafuu nama osoo jiru sodaa rabbii qabaatee haqa namaatirraa fagaatetu garuu namatti hin tolu jechuudha. Akkamiin namni tokko haqa namaa nyaatee rafee bula? Akkamiin nama tokko nama keessa gabbaa'eetiin hin gala jechuudha. Haqa namaa nyaatee akkamitti itti tolee jiraata? Akkamii akka itti tolee jiraatu ani hin beeku. Haqa namaa nyaatuun hagam rahaa namaa kennite, hagam hirriba namaa kennite, hagam nama jiraachisti jechuudha. Akkasuma namoota nama kabajan, namoota nama jaallatan, namoota akka gaariitti nama kabajanii akka gaarii nama beekanii biratti wanni akkanaa kun yoo dhagahamu baay'ee tokko edaa namni kun nama akkanaati. Edaa namni kun sadarkaan isaa sadarkaa akkanaa kana sodaa rabbiitu caala. Sodaa rabbii qabaachuun immoo waa hundarra caala. Duniyaan abaamsuur duniyaan jechuudha. Yeroo isiin dakka taateen argan jechuudha. Duniyaan hangatti matana jechuudha. Kanaafuu duniyaa gabaabduu tana jecha haqa miskiina aduu keessatti gubataa oolu nyaatanii xiqqallee hin guddalleen kanuma waa'ee nama arrabsuu yookaan nama qeequu viidiyoo san hundi isaatu laayivii irra taa'ee irraa nama waa'ee kanuma haasa'u abbamatu gabaabsataa jechuudha. Osoo amma torbee tokko gaanii odda waa'ee ajandaa kanaa jammaree namni marti torbee tokko gaamee jira jechuudha. Akka kiyyatti obboleettii kiyya Doktor Biiftuu viidiyoon kiyya sinan qatu jechuudha. Yaa Habibtii kanaafuu osoo akkanatti rabbiin faaya godhee waa hunda bareechee sii kenne harka qabdaa luka qabdaa dalagadhuuti haqa namaa kana ofirraa kafalee uummata miidiyaallee ofirraa dhaabii osoo namni Doktor Biiftuu siin jedhu osoo namni si jaalatu namni marti hirrifatama. Doktor Biiftuun nama akkanaati. Doktor Biiftuun nama akkanaati. Namni marti yoo jedhe hirrifata jechuudha. Anuus jammar viidiyoo isii yeroo baay'ee irraa dalaga namatti tolta biraankii qorataa wajjin dalagii yeroo hedduu irraa dubbadha jechuudha. Kanaafuu wanni akkanaa kun sirraan eegamu. Dubartoota hedduuyyuu waan gaarii dabarsuu fi qabda malee waan gaarii hojjetu qabda malee waan hin taane kana hojjettee xiqqaa guddaan sirraa dubbatuun hin barbaachisu. Sokii haqa kana abbaa haqa isaa
irraa fuutellee dhiifama gaafattee uummata Oromollee maqaa kiyyallee nan balleessinaatii narraa dhaabadhaa. Ani maallaqa isaa hin kafalaa fi jedhiitii dalagadhuutii kafalii ofirraa kafalii nama ofirraa dhaabsisii wanni akkana kun maa sirrii miti. Namuma kamiifuu kabajatu isaan mala jechuudha. Namnummaan kamiyyuu ka miidiyaarra ol hin bahiniillee ka bahillee ka haqa namaa nyaatu wallaahi haqqi namaa homaa isiniin godhu. Homaa isiniin godhu teessanuma santu rahaa isinii kenna teessanuma santu gammachuu isinii kenna teessanuma santu barakaa rabbiin keessa isinii kaa'a jechuudha. Tama qabdan san teessanuma san dalagattanii yoo nyaattan ni mi'aa namni akka ustaad ibsaan baanu xurii namaa nyaachuurra xuraahanii dalagatanii nyaachuu wayyaa jedhanii. Kanaafuu dalagatanii waan ofii yoo nyaatan keessi namallee gammachuu argataa boqonnaa argataa jechuudha. Akka gaariitti gammachuu saniini jiraatan jechuudha. Gammachuun jiraata wallaahi namni haqa ofiitiin dalagatee bulu fuuraa namaa hin qabne har'allee yoo gacciisee du'e wanni isa yaachisu takka hin jiru jechuudha. Har'allee yoo gacciisee bule maaliif haqqi namaa nyaatuun immoo waan guddaadha. Waan guddaadha waan guddaadha. Haqa namaatirraa baay'ee fagaachuun barbaachisaadha. Warroonni nama ala oofnaa akkas goonaa jettanii birriin takka yoo taate yoo abbaan iznii namaa godhe malee hin taatu jechuudha. Rabbiin nama haqa namaa nyaatee jiraatu miti. Nama fuura ofii ila akkanatti jedhee xuruurratee dalagatee nyaatee gammadee jiraatu rabbiin haa taasisu. Kanaaf kun akkanatti doktora qoratalleen aaree walaloo aarii mootii moggaasee jira yookaan abaarsa hattuu biyyeensi haa nyaattuu jedheetiniin walaloo baaseefi jechuudha. Osoo akkanatti wal jaalatan qorataa wajji osoo akkanatti qeeqinsa piraankii isaanii nama gammachiisu namatti tolu wanti akkanaa kana yoo dhagaan immoo namni marti doktor biiftuun akkana namaan jedhaa jechuudha. Kanaafuu sirrii miti wanni akkanaa kuni doktor biiftuurraan eegamu isirrallee hin bareedu. Kanaafuu rabbii fayyaa sii kenne harkaa luka sii kenne si bareechee si uume san sodaatteetiniin waan namni maqaa kan keessi qeeqaa jiru maqaa kan keessi balleessaa jiru kana dhaabdeetiniin haqa namaa deebistee gammachuun jiraachuu si wayyaa. Rabbiin waa hunda namarraa hambifannee fayyaa eega namaa kenne gahaadha jechuudha. Dalagatanii nyaatanii jiraatanii jechuudha. Akkuma namni sun dalagatee fideetti dalaganii yoo jiraatan rahaadha jechuudha. Rahaa namaan kennu wanti namaa kanaaf doktor qoratalleen aaree walaloo akkanaa kana baase baay'ee tokko namatti hin tolu jechuudha. Walaloo akkanaa aaree baasee jira innillee jechuudha. Garuu jecha sagalee kan keessan dhaga'isan irratti hedduu tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Wanni akkanaa immoo sirrii miti. Dura deebisuu hedaa tokkummaan miidiyaarra eegana baase innummaan haa deebisuufi sodaa rabbii qabaachuudha malee sodaa uummataa yoo duraa kennuuf kaate sodaa uummataa har'a amma of duuba deebi'uun sirrii miti. Akkuma dura hin kennaa jettee dubbatte sanitti kenni ofirraa deebisi. Uummanni miidiyaatu eegasii sirraa dhaabbatallee akkuma kalee si jaalatanii deebi'ee si jaalatallee uummanni miidiyaa jechuudha. Kaleessa namni martuu doktor biiftuu namni marti ni jaalataa jechuudha. Amma garuu maqaan kan kee nama biratti haphataa jechuudha. Sadarkaan kiiloo keetii nama biratti gadi bu'aa jira jechuudha. Kanaafuu haqeessaa deebisii fi gaafsan qoratalleen walaloo ajaa'ibaa sii baasa jechuudha. Amma akka hattuu biyyeensi haa nyaattu jedhee walaloo aarii sii baase gaafsan walaloo eebbaa si eebbisaa jechuudha. Akkasii si abaaruurra si eebbisuma wayyaa namni marti si eebbisuu si wayyaa. Akkasii haqa namaa deebisii akiraa teetiif gammadii jiraadhu. Homaa miti jiruun duniyaa tuni gabaabduudha jechuudha. Gabaabduudha. Har'aaf waan guddoo waan gaarii nama fakkaatti malee aslanuma namni rabbiin hin sodaanne homaa namummaa hin qabu namni sodaa rabbii qabaachuudha. Sodaa rabbii yoo qabaatan immoo duniyaalleen aafiyaallee qabaatanii duniyaallee ni argatanii ni dalagatanii illee jechuudha. Namni sodaa rabbii hin qabne immoo osoo haga fedhellee bareedee osoo haga fedhellee qabeenya qabaatee hin tolu jechuudha. Kanaafuu qabeenyillee bareedumsillee sodaa rabbii wajji tola. Rabbiin nama sodaa isaa biraa ka'ee onneen gogdee rabbiin hin godhini nama rabbii ofiitii sodaatee
haqa namaatirraa fagaatee jiraatu hunduma keenya Rabbi nu haa taasisu. Kanaafuu Dooktor Biiftuu viidiyoon kee akkasii ga'u abdii qaba. Haqa namaa ofirraa deebisii. Rabbiin faaya godhee si uumee dalagadhu jiraadhu. Namni maqaan kan kee kalee Dooktor Biiftuu jedhame har'a immoo namni maqaa biraatitti yoo si jijjiire baay'ee tokko namatti hin tolu jechuudha. Piraankiin kee kalee yoo qoostee yoo taphattu namatti tola. Har'a hojiin kan kee yoo kana dhageenyu doonnoo jette faranjiin qalbii nama cabsaa jechuudha. Namni si jaalatu namni si kabaju yoo jecha kana dhaga'u qalbiin ni caba jechuudha. Kanaaf qalbii uummata illee hin cabsiniin bifa kee bareedaa kanallee kanaafuu maqaa kan kee bareedaa kanallee eeggadhu. Kana viidiyoon kiyya kana fakkaataa faamilii kiyya waan na dhageeffattaniif hedduu tokko naaf galatoomaa. Viidiyoo kanarra namoonni haqa namaa nyaatan gorsa baay'ee irraa fudhatan jedhee abdii qaba. Yoo dogongoree na of oolchaa isiniin jedhaa. Faamilii kiyya isin hoo maal jettan? Hojiin Dooktor Biiftuu kalee biratti fudhatama guddaa qabdi, jaalatama guddaa qabdi. Namni marti ni jaallata. Har'a yoo wanta kana dhaga'u immoo namni hirrifata. Dooktor Biiftuu mucattiin bareedduun akkamitti waan kana hojjetti? Wanni hojiin kun isiiti anuuni jedha jechuudha. Gaafa dura viidiyoo isii dhageeffadhu anuuni jedhe uummanni maqaa balleessa. Hojiin kun hojii isiiti. Isiitu kana dalagaa. Dooktor Biiftuun waan akkanaa ni dalagdi jedhaa ture jechuudha. Kanaafuu wanni godhan hin jiru. Rabbiin haqa jalchu nama maraayyuu. Egaa faamilii kiyyaa haga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii gorsi kiyyaaf jechi kiyyoo isinitti tole laayikii sheerii godhaa. Koomentii yaada keessan barreessaa. Anillee yaada keessan laalee viidiyoo gorsa isiniif kan hojjedhu ta'a. Baay'ee isiniin jedha faamilii kiyya.